Raadiyoo namoomaa Itiyoophiyaa Ajjeechaa suukkanneessaa godina Shawaa Kaabaa aanaa Dharraa keessatti raawwatame torban darbe keessa miidiyaa hawaasaa gubbaatti bal'inaan qoodamaa ture ilaalchise ibsa baaseen wanti ta'aa jiru saba gidduutti walitti bu'iinsa uumuu kan danda'udha jechuun akeekkachiise. Dhaabbatichi ibsa roobii kaleessaa baaseen yeroo darbe keessa irra deddeebiidhaan walitti bu'iinsa kutaalee biyyattii adda addaa keessatti adeemaa jiru karaa nagaadhaan akka furamu waamicha gochaa turuu yaadachiiseera. Walitti bu'iinsa kunneen keessaa Ajjeechaan namoota nagaa irratti raawwatamu ukkaamsuu fi sarbamni mirga namoomaa akkaan sadarkaa yaaddessaan dabalaa jiraachuu akeekkachiisus ibseera. Mootummaan federaalaa fi naannoleen sarbama mirgoota namoomaa dhaabsisuudhaaf sadarkaa barbaachisuun hojii gahaa waan hin hojjenneef yaaddoon kun tibba kanas hammaataa dhufeeraa jedhe. Ta'iiwwan saba gidduutti walitti bu'iinsa uumuu danda'an miidiyaalee hawaasaa gubbaatti bal'inaan qoodamaa jiraachuu hubachuu kan jiru ibsi mana maree kana kunis sarbaminsi mirga namoomaa hammaachaa akka dhufe akeekaa jedheera. Keessumaa viidiyoo fi suurri aanaa Dharraa keessatti dargaggoon hidhattootaan qabamee haala suukkanneessaadhaan wayitaa ajjeefamu agarsiisu miidiyaa hawaasaa gubbaatti qoodamuu fi kanaanis walqabatee gabaasaaleen hedduun ba'uun haasaan miidiyaalee hawaasaa irratti qoodamaa jirus kan walitti bu'iinsa uumuudha jedheera. Hawaasa gidduutti jibba kanuu waan hin taaneefis kan kakaasu ta'uusaatiin Ajjeechaa raawwatamee fi haasaa isa hordofee miidiyaalee irratti qoodamaa jirus nan balaaleffadhaa jedheera. Gama kaniin qaamni mootummaa dhimmichi ilaallatu xiyyeeffannaa gahaa kennuudhaan akka hordofu kanneen Ajjeechaa sana raawwatanii fi kanneen walitti bu'iinsa akka hammaatu gochuudhaaf hojjetan seeraan itti gaafatamoo gochuu qaba jedheera. Jaarsoliin biyyaa fi abbootiin amantaas Ajjeechaa suukkanneessa raawwatame sanaa fi haasaa walitti bu'iinsa kakaasan eegas miidiyaa hawaasaa gubbaatti qoodaman balaaleffatanii itti gaafatamummaan seeraa akka jiraatu ga'ee irraa eegamu akka ba'anis waamicha dhiyeesseera. Bulchaan naannoo Jubaland Ahmad Mohammed Islaam gara caalu madoobeedhaan beekamu torban kana keessa marsaa sadaffaadhaaf filannoo injifachuun ibsamee ture. Mootummaan federaalaa Somaaliyaa garuu filatamuu madoobee mormee jira. Abbaan alangaa Somaaliyaa atattamaan mana murtii waliigalaatti mannaan akka irratti banamu ajajamee jira. Mootummaan Somaaliyaa loltoota isaa ergeera. Wanti ta'e maali? Ammayyuu taana dabalee isinitti hima. Jalqaba torban kana gaafa filannoo injifachuun isaanii labsame madoobeen asitti ana malee namni biraatti gaafatama qabuun jiru jechuun dubbatan. Haa ta'u malee muddamni jalqabumaa waan jiruuf akka rakkoo mudachuu malu eegama ture. Mootummaan federaalaa Somaaliyaa osoon turiin filatamuu isaanii murme. Akkaataan paarlaamaan Jubaland isaan filate seeraan alaa jechuun labse. Marsaa lamaa oliif Jubaland bulchuu akka hin dandeenye ibse. Abbaan alangee Somaaliyaa atattamaan mana murtii waliigalaatti mannaa akka banan ajajamanii. Mootummaan Somaaliyaa loltoota isaa gara Ras Kambooni magaalaa buufati waraanaa keessa jirutti ergeera. Kunis muddama Jubaalandii fi mootummaa federaalaa Somaaliyaa hammaateerra walirra bu'e. Mootummaan federaalaa loltoota kan erge hookkara uumuufi jechuun dubbatan madoobeen. Gabaasonni biroo immoo Somaaliyaan loltoota kan ergite ergama waraana gamtaa Afrikaa jala ture ofitti fudhachuufi jedhu. Ammatti haalli jiru ifamiti. Eegasii guyyaa roobii manni murtii Somaaliyaa madoobee kan duraan loltuu Islaamistii akkasumas ajajaa milishaas turan hidhuuf ajajeedhaatti baase. Ajaja kana kan baase immoo mana murtii Benadir magaalaa Muqaddishuutti argamudha. Kunis gaaffii abbaa alangee Somaaliyaa irraa kan dhiyaate. Kumaandarii poolisii biyyaalessaa Somaaliyaa Ahmad Mohammed Islaam yookiin immoo madoobee hidhuun mana murtii Benadir akka dhiyeessu ajajamuu ibsa xalayaan ba'e. Madoobeen tokkummaa Somaaliyaa irratti yakka raawwachuun yookiin immoo biyya ganuun himatamuu isaanii AFP'n gabaaseera. Muddamni akkanaa garuu haaraa miti. Bara bulchiinsa farmaajoos walitti bu'iinsi akkanaa ture jedha. Xiinxalaan BBC'n dubbise. Garuu nammaa ajajeedhaa ba'ee wal qabate waan cimee fakkaataa jechuun BBC'tti himani. Xiinxalaan kun madoobeen deeggarsa jabaa qabu jedhu. Guyyaa roobii paarlaamaan Somaaliyaa waa'ee adeemsa filannoo haaraa hojiirra oolchuu irratti mari'atee ture. Ta'us miseensonni paarlaamaa madoobee deeggaran mormii dhageessaniiru. Viidiyoowwan qoodaman paarlaamaa keessa jeequmsi yeroo gabaabaaf itti fufu mul'isaniiru. Haa ta'u malee mariin itti fufee koomishiniin filannoo miseensota 18 qabuu fi filannoo biyyaalessaa gaggeessuu akka hundaa'u sagalee kenneera. Erga manni murtii Muqaddishuu keessa jiru ajaja hidhaa baasee booda manni murtii Jubaalaandis pirezidaantiin Somaaliyaa Hassan Sheek Mohamud seera cabsuu fi fincila kaasuun himateera. Muddamni mootummaa federaalaa Somaaliyaa fi naannoo Jubaaland gidduu hammaate karaa nagaan akka furamu dhaabbati biyyoota gamtoomanii gamtaan Afrikaa akkasumas gamtaan Awurooppaa waamicha taasisaniiru. Ambaasaaddarri Eertiraa hariiroo gaariin Itiyoophiyaa wajjiniin ture kan bade sababa ministeera muummee Abiyyiin jedhan. Sudaan kibbaatti ambaasaaddarri Eertiraa akka ta'an Yohaannis Takila Mikaa'el gaaffiif deebii YouTube Embassy Eertiraa UK jiru irratti gadhiifamee booda irra aqame irratti ministeera muummee Abiyyii fi karoora ittiin biyya bulchaa jiran
abjuu jechuudhaan ibsaniiru galaanaa balaay dabalee sanittima. Sudaan kibbaatti ambaasaaddara eertiraa kataan Yohaannis Tekla Mikaayil haala kanaan duran baratamneen chaanaalii YouTube embasii eertiraa UK irratti gaafiif deebii kennaniin hariiroon biyyoota lamaanii sababa ilaalcha ministeera muummee Abiyyiin rakkoo keessa galee jedhan. Viidiyoon gaafiif deebii kanaa erga YouTube gubbaa gadhiifame sa'aatiiwwan muraasa keessatti akka haqamu godhamu BBC mirkaneeffateera. Hariiroon eertiraa fi Itoophiyaa waggoota 20 oliif addaan citee ture erga ministeri muummee Abiy Ahmed gara aangootti dhufanii booda fooyya'ee kan ture yoo ta'u waraana Tigraay waggoota 2 ture keessatti loltootni eertiraa mootummaa Itoophiyaa deeggaruun lolaa turuun isaanii ni yaadatama. Haa ta'u malee waliigalteen Pirtooriyaa waraanni sun akka dhaabbatu taasise TPLF fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti erga mallatte teeffamee booda ifatti wanti jedhame jiraachuu baatus hariiroon biyyoota lamaanii qabbanaa'eera. Hariiroo biyyoota lamaanii waggoota muraasa keessatti waliin ta'anii waraana keessatti hanga hirmaachuu gahee ture tasa qabbanaa'u laalchisee gama aangoota Itoophiyaaf eertiraatiin wanti jedhame hin jiru. Dhufaatii ministeera muummee Abiy booda balaliin daandii qilleensaa Itoophiyaa daangaa fi bilbilli banamee tures ji'oota darban keessa deebi'ee cituun hariiroon ture laafuu isaaf agarsiistuu ta'uu irra deddeebiin eeramaa tureera. Sudaan kibbaatti ambaasaaddara eertiraa kataan Yohaannis Tekla Mikaayil hariiroo eertiraan Sudaan kibbaa waliin qabdu sadarkaa gaariirra akka jiru ibsuun hariiroon Itoophiyaa waliin qabdu garuu akka duraan ture mitii jechuun dubbatan. Ambaasaaddarichi afaan Tigriffaan gaaffiif deebii taasisaniin hariiroon biyyoota lamaanii yerachuu isaatiif ministeera muummee Abiy Ahmed itti gaafatamaadha jechuun komatan. Karaa kaabaa Sudaanitti wanta ta'aa jiru hordofaa jirra. Karaa kibbaa immoo 4 kiiloo irraa naannichi jeeqamaa jira. Gabaabatti abjuu barii keessa dhufu irratti hundaa'uun bulchuuf yaalaa jira. Abjuu irratti hundaa'uun biyya akka Itoophiyaa bulchuuf yaaluun ammoo bu'aansaa maal akka ta'e isuma argaa jirrudha. Gaaffin ulaa galaanaa waggoota 80 darban nunuffisiise deebi'ee ka'ee qaxanaa kana hunkuraa jira. Walitti dhufeenya uummattoota Eertiraa fi Itoophiyaa gidduu jirus balleessuufis hojjechaa jira. Hariiroo Itoophiyaa fi Eertiraa laalchisee dhimmoota naannoo irratti gaaffiif deebii taasisaniin ambaasaaddarichi hariiroon biyyoota lamaan gidduu jiru akka waggoota muraasa darbanii akka hin taane ibsanii jiru. Ambaasaaddar Yohaannis fedhiin ulaa galaanaa ministeera muummee Abiy Ahmed gaanfa Afrikaa keessa muddama uume kadhalate sababa ministeerri muummee Abiy dhiibbaa biyya keessaa to'achuu dadhabanii fi jechuunis himan. Asinis ta'ee achiin haala Itoophiyaa keessa jiru waan hin dandeenyeef akka kootti mo'atamuun isaa yeroo dhiyootti mirkanaa'a jedheen yaada. Wanti hundi to'annoo isaa ala waan ta'aa jiruuf qaxanaa kanarratti dhiibbaa gochaa jira. Nuti durii kaasee tokkummaa Itoophiyaaf warra quuqamu turre. Yeroo qabsooti kaasee hanga ammaattis ni quuqamnaaf. Nuun garuu gatii nu baasisaa jiru. Gatiin waggaa 30 darban baasne salphaa miti. Daangaa fi dhimmoota kaanitti qabachuun naannicha gooluuf yaaluun gatii baasisu qabatamaan argineerra. Embasiin Eertiraa UK jiru sababa maaliif gaafiif deebiin sun akka fuula isaarraa haqamu akka godhe hin ibsine. Mootummaan Itoophiyaas ta'e kan Eertiraa yaada ambaasaaddarri kun kennan irratti ammatti waan jedhan hin qabani. Itoophiyaan waliigaltee Somaaliland waliin taasiftee hordofuun Somaaliyaa waliin wal dhibdee keessa erga galtee booda pirezidantiin Somaaliyaa irra deddeebiin Eertiraa ka daawwatan yoo ta'u Eertiraan abbaa biyyummaa Somaaliyaa akka deeggartu ibsuun ni yaadatama. Kana malees dhiyeenya kana sababi hidha haaromsaa Itoophiyaa waliin wal dhibdee keessa ka jirtu Masriin as dhiyoo Eertiraaf Somaaliyaa waliin Asmaraatti walii galtee tumsa waloo mallatteessuun Eertiraan biyya Itoophiyaa waliin wal dhibdee keessa jiran cinaa dhaabbachuuf murteessuun ishee agarsiiftu akka ta'e ibsamaa jira. Fuula ji'oota lamaaf Libaanos raasee booda Israa'eelii fi Hezbollaan dhukaasa dhaabuudhaaf walii galaniiru. Lola kanaan Libaanos keessatti namoonni 3,000 fi 500 ol ta'an ajjeefamu ministeerri fayyaa Libaanos ibsee jira. Akka pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden gaazexeessitootatti himanitti waliigalteen dhukaasa dhaabuu kun dhaabbataa akka ta'uudhaafis kan qophaa'edha. Akkaataa waliigaltee kanaan maaltu eegama laata? Aslii galgaloo dabaltee sinitti himti. Waraan baatiiwwan 13 booda Israa'eelii fi Hezbollaan waliigaltee dhukaasa dhaabuu erga gahan waliigalteen kunniin jaarsummaa Ameerikaa fi Faransaayiin ta'e Libaanos keessatti oduun kunniin miira adda uume. Warri sabab waraan kanaan hiiqa isaaniirra buqqa'an akkuma waliigalteen ergaameen gara kibbaatti deebi'uu jalqaban waraan Israa'eel bakka kanaan dur keessa baqatan akka irra fagaatan akeekachiis kennuullee. Gareen alaabaa Hezbollaa qabatanii gammachuu isaanii argisiisan. Kaan ammoo suuraa hoogganaa Hezbollaa ajjeefame Hassan Nasrallaa qabatanii deeman.
miriki je kanim sam kanim sam rabbin ingalatifat wando ma rabbin ingalatifat garu la milen israel garini wali galte lucas abu kanafi guddo dallanan yokin aran I scam wali galte chi diko abdinam kutachis garu wali galte kanirgawu fi diban america irwan jrufi filanona kinture nafgal yokan intane meshawarana nargan wali galte nagaw sontane yirufi lucas abu loli kunin libanos rati badi hamagesis namoni kum sadifi dibshani olije famani namoni million to ko olk aisani rabukan kutalen biyati hedun halilak elensan digamani jiru wali galten kunin akamin ujirol hal wali galte kanani israel loltoti sina nichke sabaso fi guyot jata makabti hizbulalen loltota fi meshawarana gar kabla glitani kadanga israelira gar kilometers oduma fagatuti gudanse suqab achis libanos loltot kum shani gar kibat bobasuni hizbula bakboost garu barbachi se warani biyati humnot hizbula nano sunjirani rati tarkanfi fudachu indandamo indandau kajirati gafin kajir President in America Joe Biden ukasta abun kunin dabata taktawfi kan kop ayejed hata umale hizbulan wali galte kan capsinani rukutufi mirga bajet israel ministry mum israel benjamin netanyahu wali galte kan kafudatani fi bala iran radu furati efachu warani saniak bokonargat mesha waranar kadum gutufi hamas gare kan irad basuni akmoge famangochuf jed ezakhay israel lamile israel injifanno isni fuada galera injifanno isni arganna labam sisu hamas ni tumur namota butaman hundani debifna kana boda gazan israel iratti bala akan gesne mirkanesna naftiakh sha aza lo taave od yum al israel lucas dabun kunin hizbula file bokonna waran kan andura hizbulan maro edu akmotuma libanoskes juruti ibsamature hata umale warani kunin akmale tadabsis yirode rafi hogana isani kanture hasan nasrallah dabalate hoganoni si hiduni waran kan kesa tajefaman bufatale warana dabalate burale miso misi rati mi daguda gay garu isan ballesun indandamn libanos kesati isan milisha qofamit dab siyasa parlama kesati bakbum maqab wali galten kun wal dabde israel wal injiru dabu mal garu namuni hedun libanos kesati wal dabden keso haran ufakdan taw sodatu hiren hizbula malak taw imbekam wali galten kunin umat libanos fi oduga machisa taw gaza kesati waran dabu safisi sok dandaw wanter gisisu injir